yeroo mara ishee eegsifta miti cubbuun ishee gaaf tokko si gaafachuu isaan oolu. Waanan godhanuu beekaa dhiisi. Maan jedhuun deebiin ta'u moleensu maaf na dhiphistaa? Isaanis rukuttaa onnee keetiin mirkaneesseera. Eenyudha garuu namni si beellame? Bilbilaa walitti dubbanne malee suuraa isaan iyyuu nagarreen. Maal jechuudha? Nama hin beekne beellamte moo? Isan jedhamu anuu kunoo deemuu moo hafuu jedheen qalbiin lama ta'aa jira. Hafuus akkamitti haftaa miti hafachu? Simoo nama sanatu si beellame? Uff ati immoo gaaffii poolisii kee kana eegalte. Amma dhugaa jiru dubbachuun fedheef gaaffiin koo si nuffisiisaa jira miti? Yoomin nuffi gaaffii tokkicha irra deddeebitii nan gaafatin hin jedhi malee. Dhiisi beeke beellamnatti na dhoksitu kun beellama shamaraati. Kennaa namas isuma jalqabaa sanatti fakkaata miti amma seenaa koo yeroo jalqabaa isa dhumaaf jijjiiruufan jedha. Beellama irraa kanaaf teemu? Qoosaan jiru mashuu dhuguma araani dubara beellamanii kaaffeerra naanna'uusan na dhiiseera. Waaqayyo si haa gargaaru. Lee lobboleessa ko akkasitti gaafa na eebbistu hangam akka gammaduun beektu naaf jiraadhu malee maalan jedha. Tole nagaa ta'e anis deemuun qabaleen sun kun eegde. Ati yeroo mara ishee eegsifta miti cubbuun ishee gaaf tokko si gaafachuu isaan oolu. Tole nan deema. Atis immoo of eeggannoo godhi. Nama kana dura hin beekne cal jettee bira hin deemi. Leensuun bilbiltu. Tole nagaatti. Nagaan ooli. Maal erga gooteen bultu? Wayyaa. Sirumayyuu na gaafattaa akka wayyuu fi wayyin illee. Maalin godha reegifti? Sila akkuma dhufeen dubbiidhaan na qabdeem. Taa'e amma. Dhimma keetiif na beellamtee hanga kana dheekkamuu hin ulfaatu garuu. Dhiisisa booda madaalla. Amma maal fayyadamta? Haala kanaan affeerraan kee natti hafu. Dhimma na beellamteef natti himan deema. Maal jechuudha? Waa fayyadami jechuu kootu dubbii ta'e moo? Lakkeessa miti. Miira keetu natti toluu dide. Na sun ture miti galgala irra barrafni. Kanaaf amma waa'ee fuula kootii dhiisiiti waan fayyadamtutti madda. Tole. Buna tokko. Afachu galgala maal taatee irra fudhadhab diree? Hirribumatu na baqatee barakan waan saamoji. Maali si dhukkuba moo? Eessa? Ani maalan beeka reegifti. Tarii nafa keessa si dhukkubee yoo hirriba si dhorke jedheeniim. Afachaamee dooktar dhibee kiyyan tilmaaminaati. Amma gara dubbii ijoo keenyaatti dabarru. Afachuun deebina mucayyoon binu naaf haa buustu. Ati akka hiriyaa keetii siiniin filattu siinii margatatti dhuddaa? Eeyyee ani kanuma argamettan dhuga siiniin filadhu. Gaarii goote. Haa ta'u gara dhimma keetti haa deebinu maallatti immoo na beellamtee? Waa'ee maalii ta'uu danda'a? Waa'ee dhuma hiriyaa keetii sitti madda jedheen si beellame. Inni mata biraan dabarra jetteeti amma. Qoosaan jiruum kenna. Tole itti fufi. Afachu maalidha yaannisaa? Ani maalan beekaa gifti. Akkamitti wallaalta hiriyaa kee miti? Hiriyyaa koo ta'e waa inni yaaduu hunda beekuun qabaareen. Isa dhiisi. Har'a isa dhumaaf asitti maa jira akka hiriyaasa tokkotti. Rakkoo isa mudatuuf bora kanatti hin gaddina. Ahaa rakkoo irraan ga'uudhaaf karoora qabda jechuudha. Kanatti immoo maaliif barbaachise? Boru mucaan kun odoo ajjeesan si akka ta'e dursitee na mirkaneessuu keeti? Hin beeku. Amma tasgabbaayitii akka nama guddaatti na dhaggeeffadhu. Ashii hojii yeroo yaal jalattan adda baatan seenaan keessan kanoo miti qabeenya keessaa moo daa'ima sirraa godhateef kunuunsa gochuu dide. Ani akkas jedhee amma kenna. Maaf nan hubattu. Maaf dubbii koo faallaatti hiikkatta. Yoo tasgabbooftee natti haasofteen si hubadhaam. Tasgabbaayitii natti haasa'ime. Akkamittiin tasgabbaa? Gocha isaa tasgabbii naaf kennamoo? Mee akkamittiin tasgabbaa? Jireenya kootu mataaf miila dhabee dubbiin akkasii salphistanii ilaaltan kana miti hin kennu. Tole maal gochuu dandeessa reekka kanatti aariidhaan mataaf dhukkubsite? Isa waanan godhu anuu beekaa dhiisi. Giiftii maal taate tasgabbaa'e malee afachuu waan taate natti maal taate hin taate? Maaltu ishii mudate? Maal dallansuun kun hundi? Turtii keenyaaf nuuf galchaa ijaaf qalbiirraa nu hambisaa. Tole. Naaf jirta miti? Jira maaliin ta'a? Baay'ee mufatteetta natti fakkaata. Afachu ergi wal agarree guyyoota hammamii lakkoofsifne? Anoo turuu keenya malee guyyoota hammamii akka ta'e yaadadhu. Isayyuu turuu keenya malee jettee salphistaayi baay'ee turre.
waggoota lakkoofsisne? Nama wal jaallatuuf turtiin daqiiqaa tokkoyyuu akka waggaa tokkotti ilaalama. Innillee dhugaadha. Keessumaayyuu immoo namoota akka kiyyaaf kee wal jaallatan kanaaf turtiin daqiiqaa tokkoyyuu jaarraa tokko caala. Maaree isa kana sootoo beektu hammam turre jettee na gaafattaa? Deebii kee baruu. Deebii kee baruu. Eekkamsoo kee dhiisi. Kottaa madhaannaa onnee koo dhaggeeffadhu. Dubbii onnee koo natti. Ani qofti yoon dhaggeeffadhe hin ga'u? Maaliif? Qoqni isaanaaf malee eenyuuf iyyuu hin galu jedheeni. Maal jechuudha dubbataan onnee kooti? Dhaggeeffataan garuu qalbii kooti. Argitee rukuttaa onnee keetii malee qoqa isaan beektu. Kanaafuu na jaallachuu kee malee amma akka na jaallattu hin beektu. Hamma isaa tilmaaman beekuu baadhus baay'ee tokko akkan si jaalladhuu fi iddoo guddaa akkan siif qabu nan. Isaanis rukuttaa onnee keetiin mirkaneesseera. Akkamitti? Rukuttaan onnee kee jaalallatti naaf qabdu walaleessee yeedaleessee akka dhageettiif natti tolutti natti mika. Naan hin jettu. Waan qallatte wayii fakkaatamu. Ani immoo garamitti hin qalladhu. Hin beeku garuu akkas natti fakkaata. Haa ta'u hojiin akkami? Homaan jedhu. Isumatu kana hunda akka ati narraa fagaattu akka ati na dagattu si godhe? Narraa fagaatte isa jedhu sana malee na dagatte isa jedhu kanatti waliin galu. Maaliif? Tasuma si dagadheen beeku. Oolmaa guyyaa kootii keessatti yeroo amma nan jedhamneef maqaa kee kaasaa oola. Anis nan qoosee malee akka ati nan irraanfannee nan beekama. Tasuma ta'uu hin qabu. Gocha akkanarraaf qusadhaa. Intaluma kana lafatti isheen agarreessa deema. Maalummaa hawaasa naannoo kanaan beektani moo? Ati hin beektuuf akkas gootee jennu. Hawaasni naannoo kanaa warra aadaa beeku, warra safuu eegu ta'uu isaanii. Afachuu maal? Afachu. Dubbiin dhaqqabdaa. Na dhaggeeffadhu. Baalagummaa akkasii kana bakkuma bartanitti geeffadhaa. Nagaatti. Maal isheen kun sheexaan? Hammeenyi see seexanayyuu naafsisu jetteeti? Kan inni amma iddoo kanaayyuu adeemna. Tole. Ashuu as jirta moo? Eeyyeen waan an jiruuf fakkaadhu miti. Maal jechuudha? Maal taate? Hasaan kee sirrii miti. Miirri kees jeeqameera. Sitti fakkaate. Maaltu? Jechuun koo homaan taane. Amma waan taate akkana dhoksaa jirtu natti beekamaa jira. Kanaafuu toon gaaffiidhaan si nuffisiisiin deebiidhaan ariifadha. Homaan taane. Gaaffii keetiif deebiin kun gahaa natti fakkaata. Dallansuun sirraan bareedu. Gaafa muufattu akkatti nama jibbisiistu ta'uu beekte? Beekuun barbaadu. Kana natti himuu dhufte moo waan biraa waan haasoftu hin qabdu? Lakki kana qofa miti. Ani kan hin jedhu garuu bu'aan qorumsaa akkam ture? Homaan jedhu. Yoo jettu quubsaa miti moo? Homaan jedhuun deebiin ta'uu moleensu maaf na dhiphistaa? Kana moo dhiphina wajjin maaltu walitti fide? Moo bu'aa qorumsaatu quubsaa miti? Kanaaf miirri kee jeeqame? Eeyyeen. Dhugaa moo bu'aan qorumsichaa gaariin turre? Eeyyeen quubsaan turre. Isaaf jecha miirri kee akkas jeeqamuu qabaare? Maal gochuun qabaree leensu? Gammaduu? Dhiitee sirbuu? Shubbisuu? Asiif achi fiigee iyyuu? Gammachuu koo labsuu? Maal gochuun qaba? Lakki faallaa isaatiin gaddi mataa bawwaafadhu summii dhugi jireenya lagadhu of ajjeesi. Maal? Eeyyeen kanuma qorumsa kuftee malee harka waaqarraan kufne namni waan soo fayyaa qabu nagaa qabu akkamitti sadarkaa kanaa waaqayyoon gaddisiisa. Dhugaa dubbachuuf tasa waan akkasii sirraan eegu. Afachuu leensu anis namaa akkamittiin hin gaddu? Kufaatii koo duuba namoota meeqa qalbiin isaanii akka gufatu beektaa? Dhiisisa beekuun barbaadu. Namni kamiyyuu gammachuu kee malee wareegamati milkaa'ina kee keessatti kaffaltu hin qooddatu. Hiriyaas haa ta'u maatiin warra gaafati kufti caba kee wallaanuudha. Malee warra gaafa gammachuu kee qofa si wajjiniin sirban miti tole? Tole. Miidhama kufaatii keetii si qofatu beeka. Nama gammachiisuun dura ofii kee gammachi. Tole galatoom. Maal fayyadamte? Homayyuu amaan dhufee taa'uu kootiin. Tole kee wajjin deemnee irbaata nyaannaa. Tole.